Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee hordoftoota keenya, bagaa nagaadhaan walitti deebine isiniin jecha. Waa'ee hatamuu email Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa irratti gaa dubbachuun waa hin hafne nu galchalle. Akkamitti deebi'a, deebisuun akkamitti yaani deebisuu dadhabnullee, deebisuun dadhabamullee, waan kana irraa haasa'uun dirqama nu galcha. Kan biyyaati isaan itti fayyadamanuu maqaan isaanii ta'u kan biyyaati imeeliin kuni. Kanaafuu namoonni hedduun illee waan kana dubbataa jiran olii gadi oofamaa karaa miidiyaatiin. Haa ta'u malee nuti immoo imeeliin karaa kamitti hatamuu danda'a, imeelii akkamitti eeggannaa kan jedhullee waan takka takka waliif ibsina. Imeeliin akkatti abitti hin hatamu. Mee waa'ee Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa irratti itoo hin galin waa'ee email keenyaa isa deebinu. Waa'ee warra YouTube qabanu ta'e, Feesbuuka ta'e, bas waan maa footoo qofa hin ta'in, maa footoo qofa keessaan qabaatin, email kee hatamnaan misxirri kee hundi baheera jechuudha. Wanni ati daladde dhabdeete jechuudha. Kanaafuu imeeliin jechuun bilbila irratti email yoo jiraate bilbilli sossoo'uu hin danda'u. Email kee immoo hatamnaan rakkoo guddaadha. Aslan email kuni eegumsa cimaa qaba. Email kun eegumsa cimaa jechuun akka taphitti hin hatamu. Amma email kee yoo ati naa ergite, amma an namoota hedduu wanta takka takka nanii tolchaa hin tolchane miti. Fakkeenyaaf email yoo erge, paaspoortiif email kee amma yoo namaa ergite, paaspoortiin kee dhaqeera miti, nam sun akkuma paaspoortii kee dhaqee gaga'u jechuu hin danda'u, itti seenuu abadan hin danda'u. Imeeliin dhaqe paaspoortii miti wanti soraatamu, paaspoortiin dhaqeera, email kee qaba, paaspoortii ergiteef itti seenuu hin danda'u. Akkuma itti ergiteen maal si gaafata? Jalqaba irratti eeyyama gochuuf hin ta'uuf hin ta'a, yes, no kan jedhu wayii diimaaf bicaa sii fida. Paaspoortii keetiin nama seene jechuudha, nama paaspoortii keetiin ayyama keetiin seenaa rugaala. Diimaaf bicaa yesiif no sii fida. Yoo hin barbaanne no rukutteetii yoo of duuba deebifta, yoo immoo barbaadde yes goota. Yes gizeeti gootee kaatee lammata irratti maal si gaafata? Filannoo quxurii sadi sii fida. Quxurii tokko, lama, sadi sii fida. Sadan kana irratti abbichi ati ittiin abbichi email kee seenaaru suni maal jedhaa? Quxurii akkanaa rukuti jedha. Quxuriin sanaa walirra bu'uu qaba dirqama. Yoo quxurii sanaa walirra hin buune hin seenu ammallee. Situ eeyyama godhe, paaspoortiin kee harka jira la. Seerri iimeelii haddi kana jabeeffamaadha. Quxurii yoo fakkeenyaaf 25, 25, 30 fi 40 fakkeenya isinii himaara. Quxurii akkanaa fida. Abbaan seenaaru suni quxurii filatee sitti hima. Gizee ati quxurii inni jedhe sana rukutte, dhugaa akka ati eeyyama goote beekaa, akka eeyyama godhame beekaa, kaampaaniin hin beekan waan ta'eef eeyyama godhee seene, bakka seene kana booda jechuudha. Ifa isiniif ta'e yookaan akka xabitti seenuun gonkumaa hin danda'amu. Waan sadi paaspoortii kee isatti paaspoortii kee itti wagga seene yesiif no siif da, no rukutta. Xayyib, isa ittaanu immoo email Raayyaa Abbaa Macaa kuni jaraara faaruu hatame ta'a. Jaraara faayyuu amma masalan asirratti hubadhaa, warri email fayyadamtanu hubannoo guddaa wanti isin qabattanu, notificationii messageii isiniif dhufu, notificationii messageii isiniif dhufu kan iimeelii adda godhachuu qabdan. Gmail keetti isinii dhufa miti, messageiin adda godhachuu qabdan. Maaliif? Sagalee isaa masalan yeroo isiniif seenu messageiin kan WhatsAppii kan eenyu kan hunda yoo fetan hin cufatan. Amma warri miidiyaa guddaa fayyadamu ana aslan nan cufa. Amma notificationii naa dhufu gizee dhufe asirratti akka inni hin iyyineefan sagalee hin cufa. Maaliif? Yoon keessa gale malee hin argu. Garuu kan email immoo banaadha. Kan email kophaatti banaa jira. Kan Gmailii sun kophaatti banaa, notificationii isaa adda adda miti, kophaatti banaan godha. Maaliif? Waan email irraa naa dhufu hatattamaan waan seene ilaaluu danda'u. Kaan garuu gizee dhufu sagalee hin dhageessu. Ifa isiniif ta'e, wanti kun asirratti of eeggannoo guddaa gochuu qabdani. Fakkeenyaaf nam tokko akkuma dhaqeen akka nama ulaa banaatti argate calawutti jedhu iimeelii keetti gonkumaa hin danda'amu kun. Yaalii godhee, yaalii godhee, yaalii godheeti miti, gizee sana immoo checkii godhi accountii kee jechuun messageiin sii dhufa. Messageiin iimeelii lama irratti sii dhufa. Yoo email sila gargaarsa keessaa qabaatte ta'e, iimeeluma isa kana qofa ta'e, gargaarsa akka dafeeti sii dhufa. Messageiin dhufee email ta'uu ati sagaleedhaan beetta. Sila irra godhatte sagaleen kan email qophaadha. Irra godhatte sirreeffatte miti, ati jalqaba wanni namni keenya dogoggoru guddaan kana. Sagalee sirreeffatte ati notificationii kan dhufu yoommoo hunda nan banadhetti, kan WhatsAppii, kan imo, waan hundaa kophaatti banatta. Kan email aslan qophuma godhatta ati. Gizee messageiin sii dhufee namni akka iimeelii kee yaalii godhaaru sii hima dhufee. Kanaafuu daftee checkii godhadha siin jedhanii jarri daftee keessa galteetiyyi passwordii kee jijjiiratta. Passwordii waan namni gonkumaa beekuu hin dandeenye tuqaa waan ta'e itti guutteetiyyi waan hin irraanfanne daftee screenshot godhattee akka hin daganne sirreeffatta. Ammas teesseetuma eeggattaati. Amma siif ta'e, messageiin si dhufa, notificationii dhufe dhufee bilbila keetti iyya miti, daftee kan email ta'uu sagaleedhaan beekta waan ta'e naan fuutee ilaalta, daftee sirreeffatta, daftee jijjiirratta, daftee jijjiirratta. Kanattuu email akka xabitti namni seenuu hin danda'u. Akka xabitti namni seenuu hin danda'u. Namni itti eeyyama goote passwordii kee qabu akka xabitti seenuu hin danda'u. Kan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kana wallaahi nan shakkeen. Tokkoffaa, tarii namumatuyyii waan kana quba qabdi kan jedhu wayinan shakkaa. Ammas immoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kana namatuyyii harkaa qaba, isaanii miti. Isaan yeroo hunda engadan himne live irratti maal jedhanii, "Ani waan kana itti fayyadamuu malee irraan beeku" hin jenne, "Waan kana hin hojjedhu" hin jenne. Kanaafuu nama harkaa qaba. Amma kan yaadutti mucaa ammaa ol bahee beeku xuriin kun eessaa email deeffanneera, waan akkasii qaldii miti. Qaldii ol baamee post godhamuu miti. Nama 178,000 moo maal 200,000tti dhiyaatee jira. Kanaafuu qaldii hin taane, emailiin kun deeffachuun qaldii hin taane. Kanaafuu irratti hojjetamee dafamee deebisuu qaba. Ol baanii quxuriin kun eessaa hawaasa gaafachuun maa hin faayaa hin ta'u kun. Yoo danda'an deebisuu, yoo dadhaban nama danda'u waan dandeettii waan kanaatti qabu kennuudha malee sa'aatii irratti gubnaan bannaa YouTubeii kana garuu hin deebifnaa fi garuu baduun isaa immoo hin ta'u. Kanaafuu kan hin shakke email isaanii kana, tarii passwordii isaanii kana gaa waan akkasiis nama shakkisiisa, Allahu alam, shakkiumaaf han jedhee. Inni dabalataa immoo eegumsa dhabuudha. Maaliif yeroo messageiin dhufe amma fakkeenyaaf passwordii waan hin taanetti jijjiiruun hin ta'u. Passwordii wanti isin fayyadu guddaan quxurii waan ta'e, tuqaa, quxurii, tuqaa, waan adda addaa ammallee isin agarsiisa yeroo barumsa barsiisu keessatti, waan xixiqqoo xixiqqoo waan namni itti yaadu, tuqaan sun faa namni itti yaadu. Bifa asii malkii tokko gootee, asii bifa takka, asii bifa takka, asii bifa tokko, garuu irraanfachuu hin qabdu malee. Akkas godhatta jechuudha, akka qabatti namni hin seenu. Kanaafuu email kee wagga seenamu, hackeroonni wagga seenanu, warri hackuu nama godhan wagga seenanu, hiriyaa kee ta'u namni sirratti yaalii godhee wagga seenu sii dhufa messageiin, achumaan jijjiiratta. Passworduma jijjiirattaati. Eeggatta baqa, kana booda ni eeggatta, 24 sa'aatees eeggatta. Maaliif akka inni sirraan jijjiiramne. Namni gaafa seene egaa hackeroonni gurguddaan warri waa hackii godhan dhugaan danda'amanu, jarri isa yoo rabbi namarraa eegaman hin danda'amanu aslan. Jarri yoo warri gurguddaa jechuun akkuma haa cabsanii seenanii garii faa linkii faa namatti erganii, linkii wayii faa ijoolleen zimmee share walii godhan jiru, waan akkasii gadi xunnaan hap godheetuma waan hundaa mistira kee guuruu jira. Waan adda addaatiin gaala, waan adda addaatiin seenuu danda'a namni. Warri immoo hackii, warri hackii nama godhu gaa nam tokko tokko namni jechuun fakkeenyaaf biyyuma fedhe keessa amma baankii yeroo tokko baankii Israa'el 32,000,000 moo 30,000,000 wayii, dhiifamallee naaf godhaati, maali maqaan biyyattii boo biyya ta'e wayii keessa karaa Ugaandaa kanatti fakkaata, 32,000,000 baankii Israa'el illaa hack godhe gara Filisxeenitti dabarfatee, waan kana peejii kiyyaatti maxxansee jira. Gara Filisxeenitti dabarsee baankii Filisxeen irratti Israa'el 30,000,000 wayii dabarsee doolaara jechuudha. Achumaan qabame sun. Achumaan qabameera. Baankii Israa'el jechuun baankii mootummaa guddaa hack godhe jechuudha. Hackeroonni jabaadha. Baankii kana namni yaadatta yoo jiraattanii, dhiifamallee biyya gurbaa kana dagadhullee, gurbaan kun fannifamee akka sin ajjeefnu, birrii deebisuu miti. Waan jedhanii dhageessanii, "Birrii deebisuu miti, sin ajjeefnu, akkuma itti hackii goote qofa nu barsiise" jedhanidha. Fannisaniiti. "Akkuma itti hackii goote qofa nu barsiisi. Birriis deebisuu miti. Sis illee ajjeefnu, akkuma itti hackii goote qofa. Akkuma itti hackii goote qofa nu barsiisi" jennaan najjeesaa achumatti fannootti du'e gurbaan suni. Waan kanallee yeroo namni hedduun ilaalee jira, viidiyoo suuraa kana gizee maxxansu jechuudha. Namoota hedduu kan akka Ustaaz Jamaal Aliyyi faa maxxansanii jiran waan kana. Warra akkasii faa jira, warra baankii mootummaa hatu. Email keenya immoo daqiiquma tokko keessa gochuu danda'a jechuudha. Baankii mootummaa kan alaan qawween eegamaa, kompiitara jajjabaa akkamiitiin eegamaa, securityn isaa jabaa kan ta'e kan mootummaati. Keenyaa miti. Sika keenyaa immoo daqiiqa tokko keessa dhabama gochuu danda'a. Kanaafuu waan akkasii jira. Kan Ustaaz Raayyaa kunis akkasii, waan akkasii ta'uunis ni mala. Namni waan hedduu haasa'a social media kanatti. Waan akkasii ta'uunis ni mala, ta'uu dhiisuunis ni mala. Allahu alam. Waan kana irraa dubbachuu illee hin danda'anii, akkas jedhee dubbachuu illee hin danda'amu. Kanaafuu email keessatti of jabeessuun barbaachisaadha. Message amma kan Ustaaz Raayyaa kana yeroo namni tokko taaxaruuf hin jiru. Yeroo messageiin dhufu osoo namni ilaale dafee, yeroo messageiin dhufu sana hin dhufa, messageiin notificationiin abadan dhufuu hin dhiisu. Companyn abadan dhufuu hin dhiisu. Maaliif hin fedhanu, namni hack wal gochuu hin fedhanu waan ta'e jennaan. Googleiin checkii godhachumaan messageii si dhufa. Messageii emailii lama irratti si dhufa. Namni sila emailii fayyadamtan beesanii gargaara galfattanii jirtanii emailii. Dafee si dhufa, yeroo sana passwordii kee jijjiirta, teessee eeggatta, notificationii amma si dhufu amma hin jijjiirratta. Yoo inni itti mokkora daftee jijjiirratta, seenuu hin danda'u jechuudha. Warra hackeroota ammaa yoo darbe malee. Kanaafuu akka taphetti namni seenuu hin danda'u. Akkanatti email ofii jabeeffatama. Kan Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa akka tatame Allahu a'lam. Rabbuma beekaa, hackeroota warra gurguddaa sana ta'ee yoommoo amma wanni hackeroota warra gurguddaadha jedhee yaanne. Yoo warra YouTubera beekamaa hatuu ta'e, YouTubera beekamaa yoo hatuu ta'e, Itoophiyaa keessa, masalan Itoophiyaa keessa nama subscribe miiliyoona meeqa qabu jira. Nama miiliyoona meeqa qabu jira, subscribe viewun isaa guddaa, channel guddaa qabu, kan akkamitti fudhatama qabu meeqaan meeqa jira. Kan Ustaad Raayyaa Abbaa Macaa 200,000 jeengedduma jechuudha. Kana jechuun YouTube guddaa barbaadee hack godha waan hin taaneef, fakkeenyaaf warri hackeroonni YouTube guddaa barbaada waan ta'e jennaan kana gaa namaan galu. Haa ta'u malee immoo kaasi Ustaaz Raayyaan kunillee akkuma namni hedduun jaalatu namni jibbus jira. Gara kanaanis itti godhamuullee hack godhi jedhameellee itti waan akkanaa shakkeen jira beektani. Waan kanaaf walii galtee an hack godhillee channel akkanaallee gochuu ni danda'ama. Nashiidaan Ramadaanaallee irratti baha waan ta'e jennaan sababa kanaan wal qabate egaa waan hedduu yaada namni qalbiin namaa, kanaafuu murtii kennuu hin dandeenyu. Kanaafuu dhaamsi guddaan an booda irratti dhaamu, Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa kanaa emailiin kun ni deebi'a. Hack wanti godhame nama deebi'a beektanii, yaani namni beekumsa qabu barbaada malee ni deebi'a. Kanaafuu warri kun amma namni email harkaa qabu kun email deebiseera. Email deebi'ee jira, forget godhee waan akkasii godhaan jira. Lakkoofsi kun eessaa waan akkasii barbaachisu. Waan akkasii barbaachisu jajjabina irratti hojjetanii deebisuu, yoo hin deebifne immoo nama beekuun ga'udha. Ha deebi'u ofii channelli kun. Tokkoffaa channelli kun osoo kan biraa banamee fi numa deebisa, namni numa deebisa, nama hedduutu irratti hirmaata waan ta'eef ni deebisa, miidiyaa guddaa darba waan ta'eef ni deebisaa fi garuu ni akkas gootee kaatanii yaa guuttachuu hin danda'amu ture. Kanaafuu deebifamuu qaba dhaamsi kiyya inni guddaan. Abbaan email ofirraa qabdan sun yoo yaaltanii dadhabdan nama beekuun ga'uun dirqama. Kanaafuu nu galcha waan ta'e jennaan daddafinaa irratti hojjetamuu qaba, akka hatame hin hafne isinin jedha. Email keessan securityn isaa akkanatti eegama malee email akkuma argina namni dhaqee culuk ittiin jedhu. Email keessan security eeggadhaa, sagalee notification illee jijjiirradhaa. Kan email qommaa gonkumaa qobaatti. Kan email gonkumaa qobaa ta'uu qabaa. Nagaan naa jiraadhaa, galatoomaa, yalla.